Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wa qala Allahu ta'ala fi qur'ani muhkami tanzili ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa obboleeyyan kiyya Qur'aana isaa keessatti, yaa warra Rabbitti amane, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhugaa baatii Ramadaanaa, ji'a Ramadaanaa dirqama isinirra godhee jira, akkuma warra asiin duraa gartee min qablikum la'allakum tattaquun, akkuma ummata asiin duraa irratti, ummata Nabi Muhammad kanaan dura irratti dirqama soomana godhetti, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isinillee dirqama isinirratti godheetiin jira jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Duuba obboleeyyan keenya, waan inni dirqama nurra godheefis maaliif jennaan, la'allakum tattaquun, ey tattaquun, akka gartee sodaa haqaa san argattaniif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isinirratti goonee jirra jaa. Duuba obboleeyyan kiyya, Ramadaanni seenuuf guyyaa waa xiqqootu hafe, ayyaaman macduudaat, guyyaa qubaan lakkaahumu saniitu nu hafe. Osoo Ramadaanni hin seenne dura, obboleeyyan kiyya, gartee falnatub ilallah, gama Rabbii subhaanahu wa ta'aala tawbaa deebi'uun dirqama nurraa barbaachisu. Rabbiin soomana guyyaa irraa soomanaa jirru kanallee, soomana Sha'abaan kana, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala hunda keenyaa nurraa haa qeebalu. Obboleeyyan kiyya, insha Allahu ta'aala, yaa ayyuha alladhiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuha, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nuun jaa, yaa ayyuha alladhiina aamanuu tuubuu ila Allahi, gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala tawbatan nasuha, tawbaa gaarii tan dhugaa tan haqaa san, gartee tawbaa qulqulluu tawbadhaa nuun jaa. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون، ولي galaan tawbadhaa nuun jaa. Obboleeyyan kiyya, saniif osoo jiini Ramadaanaa kun hin seenne maal godhuu qabna? Gartee gama Rabbii tawbaa deemuun dirqama taha. Yoo jidduu teetiif tan Rabbii jiraatte, Rabbiin keetiin araarama gaafattee akka Rabbiin subhaana wa ta'ala tawbaa qulqulluu sirraa qeebalu godhuun dirqama keeti. Akkasumatti illee jidduu ilma namaa, jidduu teetiis yoo kan waa badiin gartee kan jiraattu taate, yoo kan namatti dogoggortu taate, yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, tawbaa deebi'uun dirqama taasanirraahis dhiifama gaafachuun, obboleessa kee tokko yoo hamatte, obboleettii tee yoo zallamte, haqa namaa yoo namarraa fuute, kana hundaas deebistee, gartee obboleessa keetillee, obboleettii tee gartee yoo kan dallamtu taate, dhiifama gaafachuun dirqama ta'a. Yaa obboleettii tiyya, yaa obboleessa kiyya, anaas si balleesseeti, afwan lillah, Rabbii ji'iiti gartee irra walii dabraa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ji'e irra naa dabrii, gartee alaa tuhibbuuna an yaghfira Allahu lakum, silaa Rabbiin akka rahmata isinii godhu hin jaalattanii jaa. Saniif na'am, ni jaalannaa. Obboleeyyan kiyya, irra walii dabruun dirqama ta'a. Obboleeyyan kiyya, walyaafuu walyasfahu, alaa tuhibbuun an yaghfira Allahu lakum jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Duuba obboleessa kiyya, obboleettii islaamaa, obboleessa islaamaa yoo nama hamatte, namticha itti balleessite hamatte san dhiifama gaafadhu. Gartee osoo addunyaa tanarraa hin deemne dirqama taa dhiifama gaafachuun. Gartee obboleessa kee, gartee Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam ni gahee jee, gartee badiirraa, gartee obboleeyyan kiyya, obboleessa ofii tokko akkanuma lafaa ka'anii gartee irra gartee isa hamachuun waan hin danda'amne. Saniif Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gartee yoon fi hadiisa keessa gaafatan, ata ni beeytanii anna ghiibaa jechuun, hama jechuun ni beeytanii jennaan, gartee namni beeku gartee Rasuul alayhi salaatu wasalaam isa malee hin jiru. Rasuulli hiikoo isii himeef, gartee waan obboleessi kee hin qabne takka, obboleettii tee hin qabne takka, dhikruka akhaaka bimaa yakraa, waanuma inni jirbu takka irra kaayuudha jeen. Yoonii fi ja'an sahaabtichi maal jeen? Yoonii fi gartee waan ni jennu san, waan inni irraa haasofnu san yoo kan qabaatu taate jennaan, sanilleen gartee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hama jeen. Obboleessa kiyya, gartee yaa obboleettii tiyya, gartee gama Rabbii deebi'a. Obboleeyyan kiyya, waa hunda Rabbii namaaf dhiisa. Shirkiillee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fuula Rabbii osoo hin dhayne addunyaarra irraa torbate siif dhiisa. Walaakin obboleessa kee, obboleettii tee yoo kan hamattu taate, gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala siif hin dhiisu. Isa takka isii gaafattee akkasitti irra Rabbiin sii dabra. Obboleeyyan kiyya, saniif dirqama kana ofirraa haa gaggeessin. Obboleeyyan kiyya, jiini Ramadaanaa ji'a nyaataa fi dhugaatii qofaaf qophaa'anii miti. Ji'a gartee zikriidha, ibaadaadha, gartee naggada adda addaa keessa gaggeeffannu, gartee wattijaaratu fiihi lan tabuur, gartee nagganni guyyaa ji'a Ramadaanaa kana keessa gaggeessinu, wallaahi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama hin hongeessu. Gartee attawbatu fiihi maqbuulatun, tawbaan ji'a Ramadaanaa kana keessa goonuus qeebalamtuudha. Obboleeyyan kiyya, saniif gama Rabbii deebuun qabna. Gartee falyatanafasil mutanaafisuun, gama gartee warri wal dorgomu haa wal dorgomuu jaa gara salfii. Saffii awwalaa gara Qur'aana, gara sadaqaa nama ifxaarsisuu kanatti gartee haa wal dorgomnu ji'a Ramadaanaa kan, obboleeyyan kiyya. Li'annahu ji'a Ramadaanaa kan dhufu kana keessa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Ramadaana itti aanu fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim jedha. Rabbiin galmeen gaafas murteeffamte, obboleeyyan kiyya. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra Ramadaan dhufullee soomu nu haa godhu. Kanallee Allahumma ballighnaa shahra Ramadaana bil amni wal iimaana jechaa Rabbiin kadhanna, obboleeyyan kiyya. Ka jidduu tiyyaa fi teessanis waa jirtu asumarraan afwan lillah. Ilmi namaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala isa malee kan hin dogoggorre hin jiru. Yoo ilmi namaa tokko dogoggore, obboleessa kiyya, irra dabruu fi hin didin, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Li'annahu dogoggora beekuu qabda gartee ilma namaatirraa kan argamu. Gartee Rasuul alayhi salaatu wassalaam isaatu maal nuun ja'a? Kullu banii aadam, ilmi namaa, kaafiran wa musliman, kullu banii aadam khaxaa wa khayra al-khaxaa'iina tawwaabiina. Warri gartee dogoggora sanirraa deebi'utu irra caala nuun ja'a, obboleeyyan kiyya. Warri irraa deebi'u nu haa godhu. Yoo nam tokko dhiifama si gaafate irra dabriif. Rabbi irra araarama barbaadda, araarama namaaf irra dabri. Rabbi istighfaara gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kadhatta, akkamitti osoo jidduu teenya irra waliin dabre Rabbiin akkamiin nurra dabra? Afwi Rabbi irraa barbaadda, ati awfii namaa godhi dura, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Osoo hojii tee tan gama keetii raawwadhu, ta Rabbi subhaanahu wa ta'ala isatti dhiise, obboleeyyan kiyya, yaa obboleessa kiyya. Saniif obboleeyyan kiyya, haa jijjiiramnu. Ji'ani ji'a Qur'aanaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala shahru Ramadaana alladhii unzila fiihi alqur'aan nun jedhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jiini Ramadaanaa kun beeytanii ji'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana Rabbiin nu buuse, Qur'aana keessa buufne jedha, obboleeyyan kiyya. Innaa anzalnaahu fi laylatil qadri, halkan laylatul qadri kan kabajaa qabu keessa jira, obboleeyyan kiyya. Ji'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gartee ummata asiin duraatiif akka hin godhin jechu, obboleeyyan kiyya. Saniif falnatub ila Allah, obboleeyyan kiyya, gama Rabbii toobaan deebuun dirqama ta'a. Gartee xiqqoo fi guddoo irraa, ta Rabbi subhaanahu wa ta'ala siif Rabbi beeytanirraa, ta gartee hawaasni beeku hundarraa qulqullaa'uun dirqama ta'a, obboleeyyan kiyya. Ollaa keetitti kan balleessite, haadha abbaa keetitti gartee kan jallatte, kan jaartii teetti jallatte, jaarsa keetti jallatte, haqa namaa zallamte, obboleessa kee kan islaamaa zallamte, xiqqaa guddaa zallamte, koomentiidhaan, viidiyoodhaan, waa hunda poostii godhuudhaan kan zallamte, arra gartee osooni fi gartee fuula Rabbii hin dhaabbanne, arra haa tawbannu. Guyyaa arraa guyyaa gartee yoomul gartee jazaa walaysa yoomul hisaab. Gartee arra guyyaa hojii dalagattu, hisaabni hin jiru, waan feete dalayda. Walaakin boru yoomul hisaab laysa gartee waan hin jirre jechuu, dalagaan hin jirre, guyyaa mizaanaati guyyaan boru. Laa zulmal yawma, guyyaa Rabbiin siin jedhu gartee yawma yaquumu nnaasu lirabbil aalamiin, yawma tubula saraa'il, yawma laa yanfa'u maalun walaa banuun illaa man ata Allaha biqalbin saliim. Gartee sani, obboleeyyan kiyya, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka Rasuulii alayhi salaatu wassalaam soomanitti warra sooman haa godhu. Hadiisa Rasuula alayhi salaatu wassalaam ni beeytan. Guyyaa tokko Rasuulii alayhi salaatu wassalaam guyyee minbara darajaa sadii qaba, minbarri ol bahu, Rasuulii alayhi salaatu wassalaam aamiin, aamiin, aamiin jedhe, obboleeyyan kiyya. Sahaabaan akka malee gartee yaani gartee itti dhageeme, maali yaa Rasuula, waan takkaan dhageensa irraa dhageenye, aamiin, aamiin ati jettu? Gartee ifiif aamiin jechaa deema Rasuula alayhi salaatu wassalaam. Akkanumatti hin jiru, walaakin Jibriilun amiin, nabiyyi keenya amiin kan ta'e Jibriil du'aa'ii kadhataa, nabiyyi mu'ammin gartee jalaa aamiin jedha, obboleeyyan kiyya, aamiin, aamiin jedhe. Man adraka Ramadaana, namni Ramadaanni isa dhaqqabee Ramadaana sanii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rahmata isaa godhee jannatan seenin, Rabbiin funyaan isaa gartee ibidda jahannam keessatti haarigu jee. Akkasuma kaanis gartee nama haadhaa fi abbaan bira dulloomanii gartee tola itti oolee isaaniin jannata hin seenin, funyaan isaa lafatti haarigamtu jee, obboleeyyan kiyya. Akkasumatti illee kaan bakiila do'inummaa ilma namaatirraa ka Rasuulli nu hime, gartee nama isa biratti maqaan kiyya dhukirtu indahu, gartee salawaatan irratti hin buusini jaa. Nama gartee Muhammad ja'anii, sallallahu alaihi wasallam, Rasuula Muhammad amiin ja'anii salawaata irratti hin buusin sanii, Rabbiin isaa funyaan fi jahannama keessatti isaa harigu jee. Saniif nulleen akkuma Rasuulli aamiin jeetti aamiin jenna, obboleeyyan kiyya. Nun hongeessin hongoon gartee nama guyyaa qiyaamaa kasaare, obboleeyyan kiyya, insha Allahu ta'ala. Walaa tansa nasiibaka min addunyaa, Rabbiin nuun jaa. Gartee haqa kee, qooda kee addunyaa tanarraa, akhiraa teetiis addunyaafis hin dagatin, asumarraa dalagadhu nuun jaa. Addunyaas asumarraa dalagatan, aakhiraallee asumarraa dalagatan, obboleeyyan kiyya. Saniif insha Allahu ta'ala Rabbiin warra tawbatu anaa fi isinillee haa godhuun isiniin jaa. Rabbiin waliif haa kadhannu. Watuubuu ilallaahi jamii'an, yaa obboleeyyan kiyya, tawbadha. Tawbaa jechuun gartee irraa deebi'uu, waan itti jiran takka irraa buqqa'uudha, obboleeyyan kiyya. Yoo zina jiraatte zina irraa deebi'uu, yoo nama foon namaa nyaachuu jiraatte san irraa deebi'uu, obboleeyyan kiyya, insha Allahu ta'ala. Ilmi namaa hundi waa lama ni qophaawaaf jedhan, ni beeka jedhan, dirqa jechuun hedduun namaa ni beekan jedhan. Akka rizqiin min Allaha taate, akkasumatti illee duuti Rabbi biraa taate, akka namni du'u ni beekan. Ammoo sanumaan waliin namni gartee tawakkula kana Rabbi irratti irkatee Rabbiin nama razaqa jedhee taa'u ni xiqqaata jedhan, obboleeyyan kiyya. Akkasumatti illee duuti haqa jedhee namu ni amana, gartee wal duuti haqaadhaa jedhee ni amana. Walaakin namni du'aadhaaf qophaa'u xiqqaadha jedhan, gartee obboleeyyan kiyya. وقليل من عبادي الشكور, gabroottan isaatirraa waa xiqqoo kan Rabbiif galata galchuu, haqa Rabbiitillee beeku, obboleeyyan kiyya. Saniif haa ta'u bannu, obboleeyyan kiyya, jiini Ramadaana gad dhufaa jira, jiini gad dhufaa jira. Ammoo akkamitti gartee ji'a Ramadaanaa kana simannaa? Hundi keenya insha Allahu taala sagantaa adda addaatiin bi'iznillaahi mawlaa walitti deebina. Baradhaa, maaltu Ramadaana balleeysaa? ما هو الصيام لغة واصطلاحا? Gartee shari'aa teenya keessa soomana jechuun maali? Gartee akkasumatti illee maaltu isa balleeysa? Wantoota akkamtu isa balleeysa? Dubartiilleen beekuudha qabdi. Warroottan qadaan irra jirtu, qadaa soomana kana osoo soomana kanaaf ni jenne kaan, gartee qadaa Ramadaana dabreetii fi namni hundinuu irraa baasuu qaba. فمن كان منكم, gartee namni safarra jiru, kan dhukkubsate, kan waan uzrii adda addaatiif, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala فعدة من أيام أخر nun jee. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyoottan biraa, ji'oottan biraatirraa gartee qadaa kafaluu nun jee. Ramadaanaa fi ilaa Ramadaana nu kanne, obboleeyyan kiyya, deyni Rabbiitiin fuula Rabbii hin dhaqina. Soomanni kun gartee nama Rabbi subhaanahu wa ta'ala isaatu beeka hangam takka mindaa isaa, ajri isaa namni beeku hin jiru. Hadiisa alqudusii keessatti الصوم لي jaa, soomanni anaa fi kanuma gartee قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Ibaadaan hundinuu kan Rabbiitu kun بينك وبين الله, Rabbii fi sii fi Rabbi jidduudha sirriin waan kana. Gartee sabriis akkasumatti ولمن صبر, gartee nama sabriiftis Rabbiin subhaanahu wa ta'ala mindaa waan kanaan wali kaleesse jechuudha, obboleeyyan kiyya. إن الله يوفي الصابرون أجرهم بغير حساب hin beekamne jechuutunis. Saniif dirqama keenya, yaa xiqqaa yaa guddaa, namni soomanni irra dirqama ta'u eenyu? Nama akkami? Namni soomana kana hin soomanne nama akkami? Namni gartee soomana kana keessa gartee waan adda addaatiin gartee dhibamus ni jira, obboleeyyan kiyya. Saniif warra du'eefis Rabbi subhaanahu wa ta'ala rahmata haa godhu, obboleeyyan kiyya. Anaa fi isiniifillee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rahmata nu haa godhu. Jabaadhaa, jabaadhaa, ji'a Ramadaana kana itti hidhadhaa. فليتنافس المتنافسون, gartee فاستبقوا الخيرات Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuun jee. Soomana kutee fi kana waliin fakkeessina. Quraana yoo takka qara gabbuuste, lama buus, sadii buus, irra heddummeeffadhu, Rabbiin karadhu halkanii guyyaa, qiyaamul leyli, taraawis dhaabbadha. من قام iimaana, gartee namni gartee Ramadaana kana, gartee من قام Ramadaana, gartee iimaana isaa qabu, gartee isaa sanuu Rabbi irratti kan herreeggachuudhaan kan dhaabbatu taate, غفر له ما تقدم من ذنبه nu jaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Saniif sooman akka Rasuulli soomanii haa soomannu. Rasuulli gartee akkaanaan salaate, صلوا كما رأيتموني أصلي, akkaanaa soomanu. Gartee sooman Rasuulaa fakkaachuu qabu, obboleeyyan keenya. Soomanni keenyaas kan biraan fakkaachuu qabu nyaataa fi dhugaatii qofarraa miti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ittiin hajamu. من لم يدع قول الزور, Ramadaana keessa waan babbadduu fofoqqottu maalayaanii hin dhiisin, nyaata qofa dhiise, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ibaadaa akkasii irraa hin hajamu. Saniif gama Rabbii haa deebanu. Soomana Rasuulli dubbatu, kan Quraanni hadiisni dubbatu san, Rabbi subhaanahu wa ta'ala san nu haa godhu, obboleeyyan kiyya. وجزاكم الله خير الجزاء. Tanuma gorsa gabaabaa kana warra dhagee itti dalagu nu haa godhu. Share, share waliif godha, waliif dabarsaa in isiniin jaa. Asuma irratti gabaabsaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaa Ramadaanni seenee walitti deebine insha Allahu ta'ala guyyaa san Ramadaan mubaarakii fi Ramadaan kariimi kami gartee kan sahiyaasis waliin baranna insha Allahu ta'ala. Hanqas Rabbi waliin nu deebisutti nagayaan nuuf jiraadha. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولهذا أسمرت راونا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nageetti nuuf jiraadha. Ramadaana kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Ramadaana khayru naa godhu. Ramadaana bara 1440 kan Rabbi subhaanahu wa ta'ala kan nuungee, galanni Rabbiif haagee, obboleeyyan kiyya. Insha Allahu ta'ala bara 2019 kana warra nagayaan fixatu nu haa godhu. Meeqa saahiba keetirraa ka dhukkubsachaa jiru, meeqa ka torbaan kana du'aa jiru, meeqa osoo Ramadaanni geenye kan du'u, meeqa gartee ka bultii takka soomanee, torbaan soomanee, torbaan lama soomanee addunyaa tan irraa deemu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Ramadaana kutee irratti galmeessee jira, obboleeyyan kiyya. Insha Allahu ta'ala warra fixatu nu haa godhu. Meeqa gartee ollaa keetirraa kan du'e, aalii keetirraa, maatii keetirraa, saahibban keetirraa, gartee meeqa ka salfii duraa waliin salaatu turre ka addunyaa tanarraa deemee تحت التراب, obboleeyyan kiyya, kan ta'e. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuun jaa, obboleeyyan kiyya. Du'aafis qophaawaa, waa hundaafuu qophaa'uudha. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Rabbiin nuun jee. Islaama dhugaa sanaa taanu. ادخلوا في السلم كافة Rabbiin nuun jee, san haa hordofnu, obboleeyyan kiyya. Galatooma, nagaya naaf jiraadha. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.